إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إيقنا أبوليين كين يقرس خين خران تنا صفة يوم القيامة ودواهيه بفقيا قيامة داسني في كنك إسا خيسا نما مدتسن الراه دبنا. فيا عباد الله، أتدرون ما يوم القيامة؟ وان قيام قيامة آتي نبيتنين. فيوم القيامة يوم يقوم الناس لرب العالمين. قيا قيامات يجون قيانا من هنده قالي ربي سا أجج ربي ساني فرچون أفجتشا ميلان جاجن خنگتي سمتن جره دتبو باتو خنگتي سمتن جره خنگرين ساني أمتا خمتوكو غرين ساني أمتا خمشنتم ميلان أبتو ساني قيان قياما قيا ساني. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. قيا لبون المنما تكلين تكاف واقعون دندين أبلون جالت آف ركو خيسا باسو خنين دندين يخم قنتاسين دندين قيا كسيد. والأمر يومئذ لله. تلقان قيا سني هندنو ربك أفاف كنتاتو قيا خيست ربين قفتين تلقا قيا سني هركك أبتو قيان قياما قيا سني. فيوم القيامة قيان قياما دا يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. قيا المنما بقتو ركو أبوليزا سابوت خان إجانهم ملأن ركو أبوليزا سار إيش قيا ركو هادسا ركو خيست ديسي تيومان نباسي جيبرات إيش سني قيان قياما. قيا أبا سار علمي ركو تيومان نباسي لبمتيان نباسي مليجئ ركو أبا آخن ملأن برات إيش قيا ركو جارتي ركو خيست ديسي علمنا ما برات إيش قيا إلمان خركتني ركو خيسا سانجران ركو خيست ديسي برات إيش سني قيان قياما جباتورا وان أكان إسا جبدونا تن دنيا تنخيسا سلا لبوسا درخنو سنهنداه ركو خيسا ديسي قيا برات إيش سني. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. واني ركو خيزا ركو نما من النف كل نماتي فوق ياسا حال إسا حال نما برا أركون رئيس دروم سجر إفيفو إساهو قبتي اتجرتي واني نما درمتشور أنجرتو قياسا. ويوم القيامة قيان قيامانا يوم يعض الظالم على يديه. قيانا امتجا سرا ميتنا دلك هركسا شينا دابف جنينو. ويقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. ودون كافان دنيا جرو نبي محمد وجن كرا إني ديم سن ديم سلا أرانتن وهين أكنتا قيا جؤسن. يا ويلتا ليتني يا هويتي يمن خد ليتني لم اتخذ فلانا خليلا. ودون كافان دنيا جرو أبلو هرياتي جاء أبل وجه ديمو بعد لقد أضلني عن الذكر اسمات خران بمحمد كرا قرآن نبي محمد دفين قبتشورانا دورك إسابر نجلس قيا جئنا من شينا وصن قيان قياما قياسا. إن يوم القيامة إن في يوم القيامة قيا قياما خيزت قد انفطرت فيه السماء قياسا من كيست تشبته الدنيا تنجيرمت ربما إبتو الدنيا جيرمت سن سميني نجتب قيا أرجين چنكي دنيا مدتر رادتشر تنقلاتي قبوت سن. والشمس قد كورت قيا أدون ديمت ثم رمتي إبد خايمت. والجبال قد سيرت. Guyyaa gaarri bakka takka amma dhaabbattu tun dhukkee taatee facaatee akka dhukkee qilleensi oofuutti guyyaa deemtu sani. Wannufuusu ila al-abdaani qad zuwwijat. Guyyaa lubbuun ilma namaa tan qaamni amma biraa dhumee isiin qoftiin eega duutee booda haftu tun qaama siidhaatiin walit deebitee kaafamtee fuula Rabbii dhihaattu sani guyyaan qiyaamaa. Waljahiimu qad su'irat. Guyyaa ibiddi qabsiifamtu, ibiddi hundinuu bakka takkaa qabsiifamtu san, ta amma qabsiifamtee jirtu malee, guyyaa ibiddi hundi bakka takkaa shidamtu sani guyyaan qiyaamaa. Waljannatu qad uzlifat. Guyyaa jannanni mu'mintootaaf dirree qiyaamaa babbareeffamtee dhiheeyfamtu sani guyyaan qiyaamaa. Waljibaalu qad nusifat wal ardu. Guyyaa dachiinii maramtee, guyyaa dachiiniis maramtu sani. Fadhaalika yawma idin yawmun asiir. Guyyaan aalamni keessa jijjiiramee, addunyaan hundi jijjiiramtee, tan duraan beekan irraa ta biraa jijjiiramtu sun yawmun asiir, guyyaa jaba. Alal kaafiriina ghayru yasiir. Keessaahuu namamma qaalii Rabbii didee duniyaa irra ture kana irratti laafaa miti. Innahu yawmun taraa fiihi nnaasa sukaaraa. Guyyaan qiyaamaa guyyaa ilma namaa kana keessatti arkuudhaa teessu akka waan machaawanii karaa deeman wallaalanii bakkayyutti kukkufaadhaa jiraatan. Guyyaan qiyaamaa guyyaa sani. Wamaa hum bisukaaraa, kan haqiiqaadhaan waan isaan macheessun dhugin. Walaakinna cadaaba Allaahi shadiid. Rakkootti jabaatteetu nama sakraane isaan fakkeeyse, fedhii isaanii irraa oofte. Innahu yawmun tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samaawaat wa barazuu lillaahi al-waahid al-qahaar. Guyyaan qiyaamaadha guyyaa dachiin tuni dachii tanan tayni jijjiiramtu, dachiin ma namni beeku ta alaamaa qabdu, ta dhooqaa tulluu qabdu tanarraa Rabbiin jijjiiree dachii diriirtu milikkata tokko hin qabnetti guyyaa Rabbiin jijjiiru san. Wasamaawaat, guyyaa samiinii jijjiiramtu, caccabxee matumaanuu dhabamtu sani. Wabarazuu lillaahi alwaaxidi alqahaar. Guyyaa xiqqaa fi guddaan namni hundinuu fuula Rabbiitti dirree bahee dirree keessa dhaabbatu san. Innahu yawmu yataghayyaru fi hada alcaalam. Guyyaan qiyaamaa guyyaa jijjiiramni aalama kana dhufu san, aalamni hundini jijjiirama. Yawmu yansifu fiihi aljibaalu nasfa fatara al-arda qaacan safsafan laa taraa fiihaa ciwajan walaa amta. Guyyaa gaarri dhukkeedha deebi'ee dachii hunda dirree garta, dhooqaa tulluun takka dachii keessaa kan mul'anne, dachiin tun dirreedha deebite guyyaan guyyaa san. Fayoomma laa yus'alu an dhanbihi insun walaa jaan. Guyyaa san namni tokkolleen, insii fi jinniinis, dilii akkam dalayde je'ee namni irraa odeeyfatu hin jiru. Duraan dhumte dubbiin, odeeyfannaan hundi duraan guutamte. Innahu yawmu yamna'u fiihi alcaasii min alkalaam. Guyyaan sun guyyaa namtichi har'a Rabbi dili'aawee duniyaa tanarra jiraat haasawarraa dhoorkamu. Walaa yus'alu fiihi can ilijraam bal yu'khadhu binnawaasii walaqdaam. Diliitam dalaydemee nuu himi je'anii guyyaarraa hin gaafanne, sammuudhaa fi miilaan walitti hidhamee guyyaa ibidda darbamee ibidda keessa shorroofamu sani. Yawma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa. Guyyaan qiyaamaadhaa guyyaa lubbuun hundinuu waan duniyaa tanarra carraayxe ibbiratti gartu. Wamaa camilat min suu, dilii irraa immoo waan dalay. Tawaddu law anna baynahaa wa baynahu amadun baciid. Dilii irraa waan dalayde ibbiratti arkuu guyyaan feene, odoo akka mashriqii maqribnarraa fagaatte jettee kan lubbuun hawwitu sani guyyaan qiyaamaa. Yawmun tukhrasu fiihi al-alsun watanxiqu aljawaarix. Guyyaan qiyaamaa guyyaa arraba keeysatti hidhanii qaamni tuun haasoytu guyyaa sani. Fastacidda ayyuha almiskiin, yaa ilma namaa qophaawi, lihaadha alyawmi alcaziim, guyyaa guddaa saniif, guyyaa guddaa saniif qophaawi. Walaa takuunanna min alkaasiliin, warra hifatee asirratti hifannaadhaan jiraaten tahin. Wa-anzirhum yawma al-hasara, Yaa Nabi Muhammad ati ormaa himi guyyaa namni hundi sheena'u san himiif. Idh qudiya al-amru, guyyaa murtiin namayyuu irratti guutamu san himiif. Wahum fii ghaflatin, isaanii arra daguu keessa jiru, ka guyyaa aakhiraadhaatiif gartee yaada tokkollee mil'uu tokkollee hin kennine kana guyyaa amma himiif. Wahum laa yu'minuuna, haaluma isaan hin amanneen himiif. Amanuu baatanis hin dhabanii ittuma himi. Innahu yawmun yashiibu dhikruhu sayyida al-mursaliin, guyyaan qiyaamaadha guyyaa isuma dubbachuun Nabi Muhammad arrii irraan facaafte. Idh qaala lahu Siddiiq radiyallahu anhu, araaka shibta yaa rasuula Allah, yaa ergaa Rabbii arriin siin babaate akkami jennaan, faqaala shayyabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Suuratul Huud ta guyyaa qiyaamaa haasoytuu fi ta isii fakkaattuutu bar rifaatuudhaan akkan na arreeysee jedhe. Yaa man tadlim, yaa nama duniyaa irratti waa miidhaadhaa jirtu, watatajabbar ala annaas, ka nama irratti boonaadhaa jirtu, laa tansa haadha almashhad almuhiib, yeroo guyyaa qiyaamaadhaa akkanaa kana hin irraanfatin. Cinda majii'ihim, bakka dhufa isaatti rakkoo hedduun na mudataan irraanfatin. Fatub ila Allah, gara Rabbiitti deebi ammaan tana. Watahallal min almadaalim, badii dalayderraa hayyama nama gaafadhu. Qabla an tasrakh, odoon iyyineen duratti. Wataquula, osoon jenneen duratti, yaa laytanii qaddamtu lihayaatii, wayyaa odoo jiruu tiyya taar'aan tanaa tanaaf kheyrii odoo dabarfadhee jettee odoon sheenoyneen duratti ammaan tana ammuma waan balleessite hunda firraa tolchii gara cibaadaa deebi. Fatandama haythu laa yanfa'u nadam, bakkatti sheenaan naman fayyanne sheenaan si mudachuun duratti. Walaa tudfa'u niqam, bakka balaan itti sirraan deeffam hanga feete waywaachaa ooltuus bakkatti balaan sirraan deeffamne san itti sheena'uun duratti gamana deebi. Ta'ammal macii haadhihi alhasrata ashadiida, mee cinqii sheenaachin nama qabattu tana haa laallu. Kullu man farraxa fi haqqi illaah, cuftummaan nama qaalii Rabbii duniyaa irratti arra dideehu, فإنه يصرخ، ni iyyachitti. ويقول يا ليتني قدمت لحياتي، jiruu tiyya tana ta'arraan tanaa tanaaf odoo gaafa duniyaadhaa carraaqqadhee sinqii guduunfadhe je'eeti iyya. هذه كلمة يقولها كل من فرط في الصلاة، jechi kun يا ليتني قدمت لحياتي jechuun kun كل من ما صلاة irraa talisoomeetu kana ja'a akhirat. وكل من عق والديه، شوفوا من هذا في أباسا هماتيتو كنجا. وكل من ظلم العباد، شوفوا من ما قبرو تميديتو كنجا. وكل من نمم واغتاب وتجبر على الناس، شوفوا من ما فردا أن قبرو تني الدودين، شوفوا من ما همت، شوفوا نما تفتين نمرت ألبونين افتوله خاناتو كان يجوتا. وكل امرأة عصت الله، شوفوا ما رب الدلويت، وخرجت سافرة متبرجة في المجتمع، متى هجو دربته قام دوا هواس خيزة غباتت أكنجا. عباد الله، إنه مشهد عظيم، قياس قيا قد لا يستطيع إنسان أن يعلم مدى رهبته، هنگ صدان إسبوت نمني بخنجر. فإن الإنسان إذا ما وقف أمام ملك من ملوك الدنيا فإنه يرتجف فؤاده خوفا وفزعا. موتك دنيا لا در علمنا ما يرابت نهلت نرفت dhiiroo wannummaan mooticha narra dallansiisu jiraa je'eet kana sodaat. فما ظنكم بالوقوف بين يدي الواحد الديان، ما mootii ilma namaatu ka keessa hin beeyne kasi sodaatta. Fuuldura Rabbii keeysaa duuba namaa beeku kanatti kanaaf dura dhaabbachuun mee hangamii fi hangam nama rifachiif. إنه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، ربين ككسان جرو يجو وني سفكات جرو. Fatuubuu ila Allaahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun. Yaa ummata mu'mintootaa, gara Rabbii deebi'aa. Wa'amaluu lidhaalika al-yawmi al-'aziim tanjuu min al-'adhaabi al-aliim. Azaaba hamaa san irraa najaadha baatanii carraaqqadhaa. Yoo carraaqqattan isinumaafi gaarii. Waman 'amila saalihan fali'anfusihim yamhaduun. Namni gaarii dalage lubbuma isaatiif firaasha bareedaa afate. Karaa Rabbii deebi'aa, firaasha ciisa keessaniif bakka laala, bakka oolanirra bakka bulamu wayya waan ja'aniif jech karaa Rabbii bakka borutti galaa teessan tolfadhaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه لغفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، لا تنس يوم القيامة وأنت في هذه الدنيا. سي دنيا خنا خيس جرو قيا قيامة أن الرانفتن وان هدو وان همتو هدو لا كيس جرا. فبينما أنت في أرض المحشر أصون ما تدري نابتا دري ولقبما سن كيس نابتوتو إذ يأتيك النداء للبسون قرى ربي تيسدفت أين فلان من فلان أبلو أبلو أي سجر مكاخي دواني أبلو أبلو أي سجر جتشو دري خيسال اللبما فيلقي الله في روعك أنك أنت المقصود من بين الخلائق. إيرو أن وبانني منهم دكان وجه إيرو أن ماتوا من أنا بانمون مبرات. يقول عليه الصلاة والسلام: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه يوم القيامة. هن دخيسا أدى ربي يا ميدبسا ليس بينه وبينه ترجمان. خنيس ربي في إسن الدون مني هاسوا أدان إسنيه خنجره إسيامني إسن دبسا. يقال للرجل من أهل النار يوم القيامة هقا ربين هاسويسيسي نمتج والرأي بالذات خي بالذات قالونسا مرتيفة من النجامة أرأيت لو كان لك على الأرض من شيء أكنت مفتديا به. أدوان دتي الرجل هوري هنده قبليونا لكاومو يخاطريونا وان لكاومو هنده ودوسي خنه وان كان الرأي بالدخن الراسات الرأي بالتاهج الربين. فأقول نعم يا ربي خيفين بتا لبوتيات وهندرنا لجلو أكنجا. فيقول الله كذبت إذن بت لك يا خجبدا قد أردت منك أهون من ذلك. وان مليون تقطي وان مليون نمن دركني مليون خنونا وان نمن دركني سر برباده. فأخذت قد أخذت عليك في ظهر آدم أدوءة دلتنين دويدا آدم خيسة روحي تترى بالما فوده ألا تشرك بي شيئا. هقو دنيا ريته نتي واتكلين شر سيسني قبرمان دنيا تن خيستي قبرين ساقا قرأت أنما إن شر سيسن جئتين قاف آدم كيس جرتوس روحي تترى بالما قبه إيجا قبوتت إرقولي ست إرقي شركي تننتقين سين جئ. فأبيت إلا الشركة لك أن شر سيسو ملينا أن تاتو جته سيدي دي بكتنا إفموده هوريقا باتوس وإفن بيتو إبدو مدهمي جاء ربين دبسه لبو هند ربين ندبس. وتصور معي ما أتيز قلبي خيسة قلفتنو حين يؤخذ بناسيتك فتقاد إلى النار مضطرب تضطرب فرائسك. هقونيف سموتك أباني مليكان سدفته سي أننت هندي هرقفت سي دريخي هندي هرقفت. هقوي بدتين سديمن سن ديرو أن يروسن أكمين تهجي إيميك قلبي خيسة فدن ولونك متغير حالا بفتتي سججرم تناصر. Walcaalamu calayka min shiddatu lhawli mudlim. Haala nama if maddiidhaa tokkollee ati hin garreen dukkanti si qubatte. Faqaddir nafsaka min al'aan, hogguu odoo akkas ta'e an akkamiin tahaa, odoo kan akkas godhan sun ana ta'e akkamiin taha, ammumarraa mee ifirra qabi. Waanta waaqifun beyna yaday illaah, sii fuulduree Rabbii dhaabbatu. وأعطيت كتابك الذي لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Galmee tee hoggaa si kennan sii fuulduree Rabbii jiru, galmeen tun xiqqoo ati dalaydee fi guddoo ati dalaydee sin dhiiftu, yoo dabbaxxee atummaan firra qaraate male. فكم من فاحشة نسيتها، badiin ati dalayde hedduudha، نسيتها حين قرأت كتابك، yogguu fuulduree Rabbiitti kitaaba san qaraatu kan ati yaadatte, kan taraa duraa irraanfatte, kan yoggus yaadatte heddu. فسأل نفسك بما أجبت به المرسلين. Ani ergooleen dhufte maaliin je'e? Ammumaan tana if gaafadhu mee, dhiiroo, maaliin jee? Boru hoo tanaan na gaafatamuudhaa ta'a, maaliin deebisaa godhe? فبأي قدم تقف بين يدي الله سبحانه وتعالى؟ Miila kamiin fuulduree Rabbii dhaabbat? وبأي لسان تجيب؟ Arraba kamiin deebifta? ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة. Guyyaa qiyaamaadhaa ati ni gart warreen duniyaa tana irratti Qur'aana kijibsiisanii jiraachaa turan, fuula isaanii ka gurraattomee cilaawee cilee tahee jiraatu garta. Tanaafuu obboleeyyan keenya, guyyaan qiyaamaadhaa irraa haasawaniiti isin fixanii. Guyyaan qiyaamaa guyyaa jaba, guyyaa hirriiba nama hundatti busheeyse, ka sodaa isaatiif namni hundi hirriiba dhabe, ka sodaa isaatiif asirratti afaan fi ummanni dabre soomansiisanii, harka fiitiin badii dalaguurraa soomananii, yaada hamaa ba'achuurraa isaaf jecha soomanan. Guyyaa hamaadhaatu nu eeggata, guyyaa ulfaataadha, guyyaa namni hundi keessa sheena'u. Sanirraa Rabbiin nu haa tiisu, warra irraa tiifame Rabbiin nu haa godhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا في هذا الإسلام قائمين، واحفظنا في هذا الإسلام قاعدين، واحفظنا في هذا الإسلام راقدين. اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدين يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا منهم بما شئت يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.